Brother Mahmoud we give his sadaqah, subhanallah. May Allah subhanahu wa ta'ala appreciate all the good deeds that he's been doing, that Allah subhanahu wa ta'ala has accepted him. And he came, mashallah, he's dead right after Ramadan, and he was with us on Friday. And Allah subhanahu wa ta'ala has accepted his deeds. And may Allah subhanahu wa ta'ala has made for him to reach, to have reached Laylatul Qadr. And he was blessed with Laylatul Qadr more than 80 years of worship. And may Allah subhanahu wa ta'ala put in his mizan, the balance of his hasanat, Ya Rabbal Alamin. اللهم يا كريم، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، يا غفور، يا كريم، يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا ودود، يا ودود، يا غفار، يا وهاب، يا سميع، يا رحيم، يا حليم، يا غفور. اللهم اكرم نزله، اللهم وسع مدخله، اللهم اكرم نزله، اللهم وسع مدخله، اللهم اغسله من خطاياه بالماء والثلج والبرد، اللهم باعد بينه وبين خطاياه كما باعدت بين المشرق والمغرب. آمين. اللهم ادخله في رحمتك. آمين. اللهم ادخله فسيح جناتك. آمين. اللهم ثبته عند السؤال. آمين. يا كريم، يا رحمن، يا رحيم. آمين. اللهم ارزقه القول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. آمين. اللهم ارزقه الفردوس الأعلى. آمين. اللهم اكتب كتابه في عليين. آمين. تقبل منه رمضان. آمين. تقبل سجوده يا كريم. آمين. تقبل صدقاته يا رحيم. آمين. يا من يقبل الصدقات. آمين. تقبل صدقاته. يا من يقبل التوبة، تقبل توبته يا رحيم، يا رحمن، يا كريم. اللهم اغفر له وارحمه يا رحيم، إنك كريم تحب العفو فاعف عنه، فاعف عنه يا رحيم، يا كريم، يا حليم، يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Takka namni waa irraa qabaatan, deynii irraa qabaatan, inni illee irraa qabaatu yoo jiraatan, afoona lillah yoo qabaatan deynii kana walitti beeku. Rabbi rahmata haa godhu. Kan inni kan isallee yoo dandeetti jiraatu jiraatu. Waree jira. Rabbi rahmata haa godhu. آمين. Rabbi rahmata haa godhu. آمين. Yaa Rabbi qaccabsee haa godhu yaa Rabbi. آمين. Yaa Rabbi qabrii isaa qabrii haa godhu yaa Rabbi. آمين. Yaa Rabbi obboleessa keetii rahmata godhu. Rahmata godhu isaa godhu. Yaa Rabbi rahmata godhiif. آمين. Rahmata godhiif. آمين. Yaa Rabbi haala isaa barsiisi. Yaa Rabbi qabrii isaa bal'isiif. آمين. Yaa Rabbi qabrii isaa nawwariif. آمين. Yaa Rabbi qabrii isaa bal'isiif. آمين. Qabrii isaa nawwariif. Yaa Rabbi amala gaarii hunda raaqee bali yaa Rabbi. Yaa Rabbi halkan ta'e halkan dhaabbatsan yaa Rabbi raaqee bali yaa Rabbi. Yaa Rabbi raaqee bali. آمين. Yaa Rabbi rahmata godhiif. آمين. يا رب جنتك تهرب يا رب. آمين. يا رب اللهم ثبت، اللهم ثبت يا رب، ثبتشيس يا رب، gaafii isa gaafatan hunda يا رب ثبتشيس يا رب، يا رب ثبتشيس يا رب. Obboleessa keenya gartee insha Allahu ta'ala ammaan tana nun dubbatu malee nu dhaga'u obboleessa kiyya. Wallahi ergamaan Rabbi isaa nu himee فإنه يسمع قرع نعالكم jechuudha. Hoggaa nuti asii deemnu sosokkii gartee miila keenyaa, kophee keenyaa dhaga'u obboleessa keenya jechuudha ammaan tana jechuudha. Wanni amma isa fayyadu takkitti dalagaa inni Ramadaana guutuu dhaabbate san, takkitti inni gartee ibaadaa inni godhe san, takkitti inni sadaqaa Ramadaana keessa kanate san, takkitti inni gartee ahli isaa gaafate san, Rabbi subhaanahu wa ta'ala haqa Rabbi isaa qeebala. Rabbi subhaanahu wa ta'ala gartee dalagaa san Rabbi irraa qeebalu, dilii isaa Rabbi isaaf araaramu, kan inni beekne Rabbi isaaf araaramu, kan inni beeku Rabbi isaaf araaramu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala jannata Rabbi isaa qananiisu insha Allah, rahmat isaa Rabbi isaa hagoogu. Ummatu obboleen keenya, insha Allah ta'ala wanni amma jirru kuni yeroon tun yeroo gartee guyyaan kun guyyaa nuti hundinuu arraan tana obboleessa keenya Usmaa'il taate malee boru anuma as. Namoota Rabbi rahmata godhuu fi inshallah Rabbi rahmata godhuu keenya inshallah anis numa seenna, atis numa seenta, ammoo waliin dhufee dubarree inshallah ta'ala haga dandeenyu inshallah salaata keenya jabeessu. Wanni ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam gartee as-salaat as-salaat wamaa malakat aymaanukum jechuudha. Halkan dhaabbatee ergamaan jechuudha. Aboo, salaata jabeessaa, salaata jabeessaa, haga dandeessan ibaadaa jabeessaa, haga dandeessan salaata jama'aa gartee Ramadaan guutuu keessa dhaabbatan san. Obboleeyyan kiyya, gartee Ramadaan nu kuteettanii kan balleessan inshallah ta'ala lubbuu keenya gartee inshallah haga dandeenyu akkuma Ramadaana keessa gartee leenjisanitti ifa leenjisnu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala gartee warra kana haa godhu, gartee darbaaramuu fi ahliin isaa dhaammatan yoo gartee inshallah ta'ala badii xiqqollee namni gartee hojii tokko yeroo hunda walitti dhufatu yoon beeknu namni karaan beekne afaan taatu, arrabaan taatu, ijaan taatu, afwan lillah ofii godhaaf inshallah, afwan lillah. Obboleessa keenya ofii goone fi Rabbi ofii haa godhu inshallah ta'ala. Yoo ammoo gartee deynii wahii kan inni sitti hin beekne yookaan isin beeytan yoo irraa qabatan inshallah ta'ala Rabbi jechuu ofii godhaaf. Yoo ammoo gartee inshallah ta'ala barbaadan obboleeyyan nuuf afamee ni jira. Obboleessa keenya Umaree jira, ahlii guutuu jira, obboleeyyan isaa ilmaan adeerran ta'uuf eessumman ta'uuf hedduu jira. Inshallah ta'ala dubbii isaa inshallah ta'ala ishee kananii Rabbi subhaanahu wa ta'ala bismillah baaramuu fi inshallah asuma deemnee karaa kana majjaa deemna. Masjid Bilaal taaziyaan achii oola yeroo biyya inshallah ta'ala achii waliin jira inshallah. Barakallahu fiikum. Namichi ragam bayaaf ashhadu billah guyyaa fagoo deemee dhufee hoggan sadaqaa masjidaatii guuru maallaqa namni otoon walii jannatti kan isaa ashhadu billahi inni warra jannataati. Ashhadu billahi inni warra jannataati. Ashhadu billahi inni warri maallaqa guyyaa qiyaamatti dhiira lama lama akkasirratti sarara gadi warra jannataati. Ashhadu Rabbi natti shahaada, isin hundi natti shahaada. Mucaa koo takkaa bira dabeen beeku takkaa Rabbi jecha na kanu tureesi ragaa bahaa, isinis Rabbi biratti ragaa bahaa inshallah. I know. Astaghfirullah. Ne bu? Beekaati irraa siqaa jaan. Isaan kanaaf lafa bal'isuuf, lafa bal'isuuf. Akkana fakkaata. Akkuma kanaati wala qabriira qotanii jechuudha amma xixiqqee. Kuni bakka mataa ta'a kuni kaasii bakka isinirra jirtan qabri. Akkasiin. Kuni mataadha. Mataadha kun. Warri jalaa kanaa kun qabrii irra deeminaa jiru. Biyya irratti hin bahina. Ammas mana tokko kaayii magana kaayii akkuma kaayii. Assalamu alaikum. Lubbuun waan kanuma agartee. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Come on. Why? Why? بسم الله بسم الله بسم الله. خبيث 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 خبيث. Adeera kana akkatti beeku garta alaabaa. Wayii.